Ashama akkam jirtu nageenya badhaadha. Guyyaa har'aa kana seenaa jireenya obbo Leencoo Lataa irratti hundaa'ee kitaaba barreeffame eebbisiisuuf sagantaa qophaa'e sababeeffachuudhaan dookumentarii gabaabduu dhimma obbo Leencoo Lataa eenyu kan jedhu qabannee isinii dhiyaanneerra. Dookumentariin gabaabduun kunis namni deemsa qabsoo bilisummaa Oromoo keessaa fi siyaasa Itoophiyaa keessatti bifa adda addaan ilaalamu, kabajamu, balaaleffatamu, himatamu akkasumas abdatamu kun eenyu akka ta'es cuunfine isin biraan ga'e. Seenaan obbo Leencoo dheeraadha. Waggoottan 50 darbe kana keessatti hojii isaan hojjetanis baay'ee guddaadha. Waggoottan 20 darbe kana keessattis himanni isaan irratti dhiyaachaa tures akkuma kana danuudha. Eeyyee akkuma armaan olitti jedhe obbo Leencoo Lataa siyaasa Oromoo fi Itoophiyaa keessatti akka adda addaatti ilaalamu. Namoonni dhuunfaa yookiis Itoophiyummaa leellisan mootummaan Itoophiyaa sirna federeeshinii sabdaneessaa caaseffamuu isaa irrattis guddaan obbo Leencoo himatu. Kanarraan ka'uudhaanis obbo Leencoo Lataa akka nama farra Itoophiyaa farra tokkummaatti ni ilaalu, ni jibbus, ni balaaleffatu. Akkasumas ta'e immoo gariin isaanii yeroo ammaa kana ilaalcha obbo Leencoo Lataa ordofan kun Itoophiyaa badiinsarraa, kufiinsarraa, diigamsarraa oolche jechuun abdatu. Namoonni yookiis murnoonni hawaasa Oromoo keessatti argaman akkuma warra leellistoota Itoophiyaa kana akka adda addaatti ilaalu. Gariin ammoo aarsaa obbo Leencoo Lataa waggoottan 50 darban kana keessa kaffalaniif gatii guddaa kennanii fi kabaju. Akka namoota bu'uuressitoota adda bilisummaa Oromoof hogganoota adda bilisummaa Oromoo duraanitti ilaaluun kabajaa guddaa kennuuf. Akka bu'uureessaaf geggeessaa adda demokraatota Oromoottis mul'ata isaanii fiixaan baasuuf waliin hojjetu. Akka maanguddoottis ni kunuunfatu. Akka hayyuuttis gorsarraa barbaadu. Gariin ammoo Leencoo Lataa Oromummaa laaffisee sabboonummaa bal'eessee Itoophiyaa du'uudhaaf diigamuuf jettu deebisee ijaaruuf qabsa'a jechuun Itoophiyummaadhaan himatu. Waa'ee bara chaartaraa kaasuudhaan waraana bilisummaa Oromoo harka kennachiisee mooraatti naqee hiikachiisee nu gurgurate jechuun badii bara sanaa hundumaa obbo Leencoo Lataatti haguuguun arrabsuun xiqqeessaa oolu, maatiisaa doorsisaa oolu. Matuma Leencoo Lataa kunoo eenyudha? Nama akkamiiti? Dookumentarii gabaabduu deebisaa argattu. Hammoonaatti kan isin wajjin ture ana Habtaamuu Lamuuti. Abba Umae Uma Sing dalada Ya Obeleko Sing dalada Orome biyeto Suman ya yadata Leencoo Lataa abbaa Saalubaa Lataa Waaqayyoo fi haadha isaa aadde Hambisee Gorbaarraa bara 1943 dhiya Oromiyaa magaalaa Dambidolloo ganda Guutee jedhamtutti dhalate. Barri 1943 yeroo Leencoon itti dhalate sun gama tokkoon yeroo hacuuccaa warra malkanyaa jabaatee uummata miidhaa ture. Gama biraan immoo bara lolli buqqisa Xaaliyaanii ganda isaanii keessatti geggeeffamaa turedha. Jireenya rakkoo guutame keessatti kan dhalate Leencoon carraa barnootaa kan argate warri miisiyoonii naannoo Dambidollootti qubatanii wangeelaa babal'isuudhaaf mana barnootaa waan bananiif ture. Leencoo Lataa haala baay'ee rakkisaa keessa ta'uudhaan nama barateedha. Milkaa'ina barnoota isaatiif haati isaa aadde Hambisee Gorbaa nama
ga'ee guddaa qabanidha. Leencoon barnoota isaa kutaa tokkoffaa hanga 8ffaatti mana barumsaa miisiyoonotaa Dambidollootti barate. Barnoota isaa sadarkaa lammaffaa Adaamaa mana barnootaa Baayibil Akkaadaamii jedhamutti barate. Qormaata biyyoolessaa fudhatee barattoota bara sana qormaata fudhatan keessaa lammaffaa ba'ee mooticha harkaa badhaasa argate. Yuunivarsiitii Haayile Sillaasee seenes ganna tokko akka barateen carraa barnoota biyya alaa argatee Yuunivarsiitii of Roochester Niwuyoorkitti argamutti waggaa 4 baratee keemikaal injineeringiidhaan eebbifamee gara biyyaatti deebi'e. Hojii warshaa shukkaara Wanjii Mataaraatti hojjetaa ta'ee mindeeffame. Leencoon seenaa warraaqsaa kanneen akka Raashiyaa fi Faransaay fa'aa manneen barnootaa sadarkaa olaanaatti barachuun isaa akkasumas yeroo barnootaaf Ameerikaa turetti sochii warraaqsa Ameerikaa keessatti deemaa ture. Dhiyeenyatti siqee irraa barate sun jireenya isaa hundeerraa jijjiire. Yeroo Leencoon miira akkasiitiin Ameerikaa irraa biyyatti deebi'ee galu warraaqsi barattootaa fi fincilli mootummaa Haayile Sillaasee irratti geggeeffamaa ture cimeetti fufee ture. Gama biraatiin geggeessitoonni waldaa Maccaaf Tuulamaa kanneen akka Birgeedar Jeneraal Taaddasaa Birruu, Koloneel Alamuu Qixxeessaa fa'aan mana hidhaa turan. Waldaan Maccaaf Tuulamaas mootummaadhaan cufamee isa eege. Lolli qonnaan bultoota Baalees yeroo dheeraadhaaf abdatamaa tures humna waraanaan caalamuun diinaan rukutamuusaa fi miidhaan naannoo sanatti dhaqqabaa jiraachuu sadarkaa amaarras ga'uusaa dhaga'e. Kun hundumtuu Leencoo boqonnaa dhowwatee daandii warraaqsaa irra jiru obbo Baaroo Tumsaatiin wal baran kan boodarra adda bilisummaa Oromoo waliin hundeessan. Leencoon barnoota isaa xumuree hojjetaa mootummaa ta'uun hojii jalqabullee akka nama kamiiyyuu fuudhee gaa'ela dhaabbachuurra mareen isaa hunduu qabsaa'ota Oromoo waliin waa'ee warraaqsa Oromoo ture. Haa ta'u malee obbo Leencoo Lataa adeemsa jireenyaa keessa qabsooftuu akka isaa waliin wal baruun imala gaa'ela dhaabbachuutti seene. Jaalalaa fi kabaja guddaa nama isaaf qabdu waliin aadde Kuwee Kumsaa. Obbo Leencoo fi aadde Kuween imala qabsoo Oromoo finiinsaa gaa'ela isaanii bara 1975 keessa hundeeffatan. Haala qabsoorraa kan ka'es gaa'ela isaanii illee akkaataa aadaatiin cidhaan dabaaluudhaan hin raawwatanne turan. Utuu maatiin isaanii cidha guddaadhaan sirna gaa'ela isaanii raawwachuudhaaf hawwiidhaan barbaadanii haa ta'u malee maatiin isaanii murtee isaanii kana kabajaan fudhatan. Leencoon affirraa obbo Baaroo Tumsaatiin erga gara warraaqsa qabsoo Oromootti dabalame ka'ee qabsoo Oromoo magaalaa Finfinnee bobaa mootummaa jalatti geggeeffamaa ture irratti xiyyeeffatee hojjechuu itti fufe. Maadhee keessatti ijaaramuun namoota bakka adda addaa irraa qunnamuun ijaaruu fi bobbaasuu itti fufe. Mindaa hojjetee mootummaa irraa argatu namoota kutaa biyyaa irraa hojii warraaqsa kanaatiif Finfinneetti dhufan mana isaatti simatee ittiin keessummeessaa akkasumas horii geejjibaa kennee fi geggeessa ture. Waan argatus maatii isaa irraa qoodee qabsoo Oromoo kanaaf oolchaa ture. Jaarraa Abbaa Gadaa fi mul'isaa Abbaa Gadaas kan Finfinneetti yeroo jalqabaaf simatee keessummeesse Leencoo Lataa ture akka seenaan dubbatutti. Tarsiimoo qabsoo Oromoo bocuu, dippiloomaasii alaa cimsuu fi gurmuu ijaaruu itti fufan. Murna kana keessaa tokko gurmuu qorannoo Oromoo ture. Gurmuun kun namoota sadii kan of keessatti qabu yoo ta'u obbo Baaroo Tumsaa, obbo Leencoo Lataa fi Dooktar Diimaa Naggoo turan. Wixinee sagantaa siyaasaa ABO bara 1973 xumurame bara 1974 kora bu'uuressaa ABO jalqabaa Finfinneetti geggeeffame kan qophaa'e murna qorannoo kanaan ture. Obbo Leencoon kora bu'uuressaa ABO jalqabaa irratti namoota 7 dhaabicha akka geggeessaniif filataman keessaa tokko ta'uun filataman. Hawaasummaa aadaa aartii fi beeksisa adda bilisummaa Oromoo Leencoo Lataatiin hoogganamu dammaqiinsa Oromoo ol guddisuu Oromoo wal barsiisuuf kaayyoo adda bilisummaa Oromoo dhaabbateef uummata keessatti facaasuu irratti xiyyeeffatee hojii jalqabe. Itti dabaluunis maxxansaalee adda addaa afaan Oromootiin Finfinnee keessatti akka maxxanfamu gochuunii fi duubaan deeggaruun daandii wal qunnamtii fi meeshaa warraaqsaa akka ta'u taasisuu irrattis fuulleffatan. Yeroo Leencoo faan sochii akkasii irratti jiran magaalli Finfinnee immoo goolii diimaa fi adiidhaan raafamaa turte. Kun immoo gufuu qabsoo isaanii ta'uun miseensi isaanii hidhaadhaa fi ajjechaadhaaf saaxilamaa turan. Leencoonis ariitiidhaan Finfinnee gallakkisee akka ba'uuf dirqame. Haadha warraasaa adda Kuwee Kumsaa ijoollee isaa Hurriyyaa Roobalee fi Goolii dirreetti gatee qabsoo Oromootiif bosona gale. Dhumarrattis carraan adda Kuwee Kumsaa mana hidhaa maayikalaawii ta'e. Daa'imman isaa abbaaf haadha malee hafan. Manni isaanis mi'a waliin nama dhuunfaadhaan irraa fudhatame. Leencoo Lataa qabsoo ba'aa Oromiyaa gara lixaatti akka bal'atu haala mijeessuu eegale. Dirree dhiyaatti qabsoo jalqabuufis dirqama fudhachuun abbaa Caalaa Lataa waliin bara 1978 kara Jibuutiitiin Sudaan seene.
Aamileen qabsoo finiinsuufis mootummaa Sudaanii fi dhaabota siyaasa mootummaa Itoophiyaa morman waliin hariiroo tolfatan. Otoo haala kanaan jiranii jilli abaa'oo Ayyuduree fi Ayyuduree itti aanaan geggeeffamuu fi Somaaliyaatti imalaa turan namoonni 10 wareegamuun dhaga'ame. Odeessi kunis gaddaa fi aamilee cabiinsa guddaa uume. Hooggansa olaanaa abaa'oo bara 1977 filataman keessaa Leencoo Lataa qofatu lubbuun hafe. Kunis ba'aa Leencoo irra jiru dachaa taasise. Tattaaffii guddaa Leencoo fi jaalleewwan isaa waliin jiran taasisaniin abaa'oon bara 1989 dirree ba'aatti kora sabaa taasifachuun Galaasaa Dilboo, Hayyuduree, Leencoo Lataa itti aanaa Hayyuduree akkasumas miseensa waajjira siyaasaa filachuun dhaabichi hooggansa ifaa qabaachuusaa mirkanaawe. Leencoon Hayyuduree itti aanaa ta'utti dabalataan ajajaa olaanaa waraana bilisummaa Oromoo karaa dhiyaati. Itti dabaluunis dirreen dhiyaa daandii wal qunnamtii mijaawaa waan tureef hariiroo diippiloomaasii fi wal qunnamtiis kanuma kanaan akka geggeeffamu murtaa'e. Kunis beekamtii Leencoon hawaasa alaa waliin qabu daraan ol guddise. Kufaatii dargii jalas egeree Itoophiyaa murteessuuf walgayii Londonii fi daangaa Tigraay fi Eritiriyaa bakka Sana'aateef jedhamutti EPLF, TPLF fi OLF waliin taa'ame irratti jila abaa'oo hoogganuun kan argame Leencoo Lataa ture. Leencoon walgayii kanarratti yaada chaarterii dhiyeessuun biyyi Itoophiyaa federeeshiniin akka bultu, saboonni daangaa isaanii beekamee, afaan isaanii kabajamee, bulchiinsa mataa isaanii qabaatanii akka jiraataniif yaadni Leencoon dhiyeesse mormii malee fudhatamee Itoophiyaan bifa amma qabaattee jirtu kana akka argattu taasise. Bara 1991 kufaatii dargiin booda abaa'oon Finfinneetti waajjira banatee hojii dhaabaa dhimma mootummaa ce'umsaa irratti hojjechuu eegale. Hojiin qunnamtii abaa'oos Hayyuduree itti aanaa dhaabichaa Leencoo Lataatiin Finfinnee irraa geggeeffamaa ture. Leencoon hojii abaa'ootti dabalatee dhimma mootummaa ce'umsaa irratti baay'ee hojjete. Haalli kunis Leencoo siyaasa Itoophiyaa keessatti nama beekamaa taasiseera. Yeroo gabaabaa boodas haalli abaa'oo fi mootummaa TPLF gara ammaataatti deemuun abaa'oon yeroo mootummaa ce'umsaa keessa dhiibamee akka ba'u taasifame. Hooggansii fi miseensonni dhaabichaa Finfinnee gallakkisanii ba'an. Leencoon garuu hanga danda'ametti Finfinnee keessatti hafee haasawaa nagaa abaa'oo fi TPLF gidduutti karaa warra Shaabiyaa fi imbaasota adda addaa yaalamaa tureef akka riqichaatti hojjechuuf carraaqaa ture. Haa ta'uyyuu malee fedhasaa malee dirqamee biyyaa akka ba'u taasifame. Leencoon isa biyyaa ba'ees hin teenye. Yeroo sanattis abaa'oon mootummaa ce'umsaa keessatti dhiibamee ba'uun yeroo gaagaamsi guddaan dhaabicharra ga'ee fi gama biraan ammoo yerootti okkorrii fi jeequmsi cimaan dhaabicha keessatti dhalate ture. Itti dabalees yerootti gaafatamummaatti wal gatuuf maqaa gaarii ofii fudhachuuf wal dorgomuutti ce'ame ture. Okkorri kunis deemee gara roorrisa dhuunfaatti ol guddate, gara wal doorsisuu, wal moggaasuu fi arrabsuutti jijjiirame. Kunis hubamaa fi daddaaqama qabsicharraan ga'e. Akkasumas ta'ee Leencoon arrabsoo fi maqaballeessii namoota kanaaf osoo bakka hin kennin hanga bara 2012 abaa'oo keessaa ari'amte jedhametti amanamummaadhaan dirqama miseensummaa isaa ba'ataa ture. Qorannoo qabsoo abaa'oo deeggaruu fi tokkummaa adda bilisummaa Oromoo cimsuufis yeroo adda addaatti hayyuu ga'ee isaa gumaacheedha. Mul'anni obbo Leencoo Lataa qabsoon Oromoo gara bifa qabsoo jaarraa 21ffaatti jijjiiramee haala yeroo waliin akka tarkaanfatuuf ture. Isa kanaafis addi bilisummaa Oromoo keessatti jijjiiramni yaadaa akka dhalatuu fi sanaan akka masakamuuf baay'ee nama dhama'eedha. Leencoo Lataa yakki hojjete yoo jiraates nama kaan dursee haala hubachuu fi mul'ata haarawaan deemuu qabna jedhee yaada dhiyeessuudhaan nama beekamuudha. Yaadni inni waggaa 20 dura dhiyeesse kunoo har'a hojiirra oolaa jira. ODFs yaada qabsoo Oromoo bifa jaarraa 21ffaatti jijjiiruun qabsoo haalli yeroo gaafatu waliin tarkaanfachuu kan bu'uureffateedha. Kunis Itoophiyaan sirna federeeshinii diimokiraatawaa sabdaneessaan caaseffamtee biyya olaantummaan seeraa keessatti kabajamuu fi mirgi namoomaa hundi walqixa keessatti kabajamu taasisuun kan jedhu ammoo imaammata ODF taasifateettiin hojjetudha. Kana dhugoomsuufis biyya ofiitti deebi'anii qabsoo siyaasaa karaa nagaa geggeessuun kan jedhu ammoo mallattoo ittiin dhaabni kun beekamudha. ODF biyya isaatti deebi'ee qabsoo ummata waliin karaa nagaa geggeessuuf marii obsa fixachiisaa fi gatii guddaa isa kaffalchiisu waggaa 2 mootummaa Itoophiyaa waliin mari'ataa ture. Dhaabota Oromoo waliinis gaaddisa qabsoo tokko jalatti hiriiruuf carraaqe. Kunis milkaa'ee arguuf carroomeera. Seenaas ta'ee galmaa'eera. Galanni kan qeerroo qarree fi qabsaa'ota Oromoo hundaati. Har'a hunduu biyyatti deebi'eera. Dhamaatiin obbo Leencoo Lataafaas lafatti namne qabsoon nama 2-3 dhoksaatti eegalame kunoo har'a kan miliyoonotaa ta'eera.
Leencoo Lataa bilisummaaf injifannoo uummata Oromoof qabsaa'aa ture. Arras injifannoo Oromoo argame ceesisuuf tumsaa jira. Muuxannoo qabsoo qabuun utubuun gootota irraatti baalli qabsoo dabarsa. Dhaloonnis qabsoo darbaa darbiin isa harka ga'e kana haala kamiin utuu hin daangeffamin injifannoo caalmaaf qabsoo isaa itti fufuu qaba. Jireenyi qabsoodhaan hin dhaabbatu waan ta'eef. Yeroo sana bara sana keessa argite wanta amma bara ammaa kanarraa bara sana adda godhu tokko yoo jiraate haala itti qabsaa'onni qabsaa'an sanatu addadha. Haala itti yeroo baay'ee namoonni baay'een Oromoo dhumti warri ta'anii yeroo ittiin dammaqna keessa qabsaa'an jechuudha warri keenyaa fi warra keenya fakkaatu warra keenya duwwaa miti namoonni isaanii waliin turan jechuudha. Haalli sun maal fideera akka waa'een abbee keenya farmeen keenya akka nutti hin dubbatamne akka hin dubbatamne haala jedhu dhiibbaa itti fidee warra nu guddisutti akka waa'ee farmee keenyaa naasa'an maaliif hidhamtee maaliif mana namaatti guddannaan ni jedhu suni hin haasa'amu ture. Kuni maal natti uumeera gaaffii adda addaa natti uumeera. Maaliif gaaffii deebii hin qabne baay'eetu sammuu koo keessa ture jechuudha. Yommuun mana hidhaatti dhaqee waggaa 7 ta'ee see dubbisu wanti natti mul'atu yookiin yaadadhu tokko yoo jiraate mana dukkana mana mukaa wahii gaafa kopheetiin irra deemtu inni iyya. Egaa anattis ta'uu danda'a beeku gurra koo keessa garuu kan naafe amma miilaan dubartoonni shaamballoonni shaalaqoonni dubartoonni gaafa miilaan itti deemanii qwaa waan jedhu tokko yaadadha. Jalqaba kaninan arge Nagaasaadha. Nagaasaatu dhufee wataaddaraan qabamee waan akka shamizii giriinii wayii uffataa isatu dhufee ol na baatee majaanaan jedhu mana keessaa maqaan manaa kooti majaadha. Ol na baatee na dubbisee haasa'uun dadhabee hin beeku maaliif isa akka ta'e hin beeku. Haasa'uu dadhabee isa na wajjiniin taphachuu barbaada akka durii waan na barsiise tokko immoo qaba gaafa nu bira ture. Arraba funyaan keessa kan gashu Nagaasaa Kumsaa duwwaadha. Isatti aanee anaan ijoollummaa kootti isa na barsiise akkasaa gochuun yaala jechuudha. Taphasa durinni taphachuu barbaadu na wajjiniin taphachuu barbaada. Ani immoo sana bira hin jiru. Daqiiqaa xiqqoo booddee yeroon kee dhumeera jedhanii dhufanii na biraa fuudhanii deemanii ammas ruumii tokko keessa qofaa mukoon ta'a. Harmeen koo dhuftee jechaadha. Harmeen koo nama lamaan qabamtee dhuftee hin deeman ruumii sana keessa jiru harmeen koo nattaasofte jechuudha. Hammachuu barbaaddi nattaasofti. Ani hammachuus hin dandeenye taasa'uus hin dandeenye. Yemmuu na qaba ture. Maaliif boossaadhaan jettee na gaafatti. Maaliif boossa gaafa seennaan jettu si yaadeen boo'a jechuullee sodaadhe yoon si yaadeen boo'a jedheeniini garaa seetu badaa ittiin tolu jedheen yaaddoofti jedhee yaadee umrii sanatti akka sana yaade jechuudha. Responsibilitii irraan kan responsibilitii natti dhaga'amuu isaatu natti yaadatama. Obbolaa koo yaadeen jedheeni. Maali obbolaan kee nagaadha miti isaan biraa dhufta miti naan jette lakki ani koo akkasittiin walqixxeettiin ture walqixxeettis dubbisuun dhufee jedheeni. Daqiiqaa waan akka 10 wahii ammas fuudhanii na biraa deeman. Gaafa fidanii maaliif fidan gaaffii waggaa 7 kan gaafattu mucaa waggaa 7 kan isheen gaafattu harmee kee kunootti jedhanii sitti agarsiisan. Daqiiqaa 10 keessatti immoo si biraa fuudhanii deeman. Maaliif takkaa deebii argachuuf hin dandeenye jechaadha. Kan natti dhaga'ame yeroo sanatti kana ture. Jechoota seennaan jettee afaan Oromoo walitti taasoftu miti kan isheen jalqaba na gaafatte kanadha.
afaan Oromoo walitti haasoftu jennaan ani yaadadhu afaan Oromoo yeroo walitti haasa'e heerumattuu afaan Amaaraan haasa'uu barbaannaan na jalaa diddee afaan Oromoo walitti haasoftu miti afaan Oromoo walitti haasa'a amma dhumaatti kan gurra koo keessaa akka silkiitti na iyyuu afaan Oromoo walitti haasa'a tuunaan jettutu qabaniillee gaafa deemanii isa natti himaa deemti turte isatu akka hin taanetti sammuu koo keessaa hafee irriba illee gaafa rafu seetumatti dhufaa irriba afaan rafu barbaada baadhee fi akkan abjoodhee abjootti see arguuf jechuudha. Hubatamuu qabu asitti qabeenya qabaachuun qabdu. Gaafa haadhaaf abbaa wajjinii guddattu shurufkaa isaanii yookaan immoo urgaa isaaniitu si quubsa jechuudha. Qabeenya barbaadde qabaattee gaafa haadhaaf abbaa hin qabaanne garuu yeroo hundumaa akka ona taateetti jiraatte jechaadha. Yeroo hundumaa iji kee akka alalaaletti qalbiin kee akka alhawwetti hafa jechuudha. Fageenya na dhowweef malee si yaaduunniifne ayyokoo maaliin godhaa garuu fageenya tahamaatu nagaan ta'i bifa ijoollummaa keetii. Na guddisuudhaaf fixee utuu sin dabrin dabruuf deemta haadha kottamsii ta'uu. Harmee koo Mooseen waggaa 7 ta'ee yaade sana afroo turtee afroo sanan qabadhee sammuun koo hafee yeroo hundumaa dafee ciisuun barbaada riba rafuun barbaada gaafa riba rafu abjuutiin akkasiin dhuftee natti haasoftuuf jechuudha. Haasaan gurra koo keessatti fi abjuu keessatti natti dhufu afaan Oromoo haasa'a. Afaan Oromoo walitti haasa'a isa jedhu duwwaadha jechaadha. Nan hawwaa baay'een barbaada yeroo tokko fa'aa kan yaadadhu jimmatu jirru waan waggaa 8 abbeen badeeraa jedhamee isa mana keessatti haasa'amu gadi qabanii haasa'an sana akka beekoo ta'uu barbaade nan badaanis hin jedhe baduu jechuun anaa fi waan guddaa yoon badee abbee koon arga yoon badee harmee koon arga isa jedhuun inni uffata waan akka torbaa wayii qamsii walirratti uffadhee bolaan koo dhufanii nagaaf maal gochaa jirta na gaafatan. Anis akka beekootiin badaa nan badaa badeen abbee koo bira dhaqaa jedheen fiigaa isaan biraa badee jechuudha. Isaan biraa deeme gaafanii gibbii bira gahee dhaabbadhu adaadaan koo dhufte itti si himnu naan jedhan. Inni minaa maaloo bakka dhiiseeran baduu abbaa koo bira deemuu barbaade tani garuu amma moon baduu jedheen dhiisee jechuudha. Yeroo hundumaa akka hawwiteetti yeroo hundumaa akka dharraateetti kanatti jiraattu kan nuti jiraanne kan hin jiraadhe tuun hawwuunii tuun dheebodhuuni kan hin jiraadhe baran jiraadhe hundumaa jechuudha. Bartu gaafa bosona way gaafa bosona. Harmee keenya baay'ee rakkisna ture naaf roobaan jechuudha. Abbaan eessa jira? Abbaan hin galuu inni gaafannaan. Iseedhaaf immoo madaadhaa namni waa'ee abbee kootti kaasee itti haasa'u madaa itti kaasaa
Iseenis hubatama qabdi yeroo sanatti jechuudha. Nutis hubatama qabna. Nuti immoo deebiidha barbaanna. Gaaffii deebii malee hafe baay'eetu jira waan ta'eef isee gaafannee cinqina ture. Kanaaf gaaf tokko lammaffata waa'ee abbee keessanii akkanan gaafanne. Abbeen keessan kunootti yoo taasa'uu barbaadan itti haasa'aa jettee Ethiopian Tourismiti Beni Hamar sun kan mataan daabeen sun jira. Isa fidee nu maxxansite jechuudha. Gidaara irratti nu maxxansite isa ilaalla jechuudha. Abbee keenya gaafa yaannu isa jala dhannee teenyee ilaalla. Dhuguma immoo Ismaa'iliin namicha sanaa Ismaa'ilii abbee kootii fakkaata. Kalariin isaas abbee koo fakkaata. Booddee garuu nu ta'uu dide ammas waa'ee abbeen keenya akka haasa'amu barbaanna nuti. Mana keessaa callisee baduun sun nutti hin tolle jechuudha. Kara kamiin waa'ee abbee keenya kaasnee haasa'u. Namni talatti haasa'inaa jenneerra. Riiziniidhuma uumnee ayyoo gaafii yeroo baatu ayyoo abbaarratti asirra waa tokko qaba namtichi abbaarratti siisni qubateera irraa ari'ifaa jedha. Ani immoo ayyoo rifeensi abbaa keenya guddateera irraa ciriiffaa jennee rakkisna turre. Waan akkasiitiin gaafataa turre garuu deebii hin qabaanne ammas madaadhuma see tuttuqna malee namni deebii kana jedhee nutti hin jiru. Ijoollee waggaa lamaaf walakkaatti waan ijoollee waggaa tokkoof walakkaatti maal hin ta'u waan himtu gara biraa kan hin yaadadhu immoo guyyaa tokko waan akka galgalaatii harmeen koo teessee sirba dhaggeeffatti. Sirbi isheen dhaggeeffattu kuni ani immoo maaltu deemaa jira jedheetan waanuma deemaa jiru kana baruu barbaacha jechuudha. Komadiinoo keessa galeetan ilaala dukkaana manni allaattii koo joo biraa beenuu si faana hin jira sirba jedhu sana dhaggeeffattee boossi laamimmaan amma gurra keessatti lola'ee boossi. Amma daawwitellee sirba sana remix godhee sirbee jira. Sirbi sun garuu sirba duriiti. Sirba sana dhaggeeffattee boossi. Beenu kai beenu kai Yoon du'es ijoollee koo wajjiniin yoon jiraadhes ijoollee koo wajjiniin ijoollee koo lammata deebi'ee waraabessatti dhiisee eessayyuu hin deemu amma lubbuutiin jiru jettee karaa itti baanu barbaachisutti kaasee jechaadha. Akkamittiin akka biyyattii dhiifnee deemnu irratti hojjetanii akkasittiin karaa Keeniyaa baanee jechuudha. Haala akkasiitiin gara naannoo torban lama naannawaa Moyyaalee sana erga turre booddee ceene boordarii ceenee tirakii gaala fe'uuni tirakii meeshaa fe'ee Naayiroobii galuuni dhokannee bakka miillaan deemu nurra jiraatu miillaan deemnee bakka immoo nagaadha jedhanii asxaanuu gaafannetti immoo makiinaatiin deemaa dhufnee Naayiroobii geenye jechaadha. La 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 ya jolle me la la ya jolle me jollu je me jolle biya pago kamtane tanure gangorretti banure bariye baramito arabju maratano barantu danya dano gajade bogu bude anandu padu da betol jere mimma bude talkani kuya yuze indi kambari bade de bulan bagade daftari gopi bade barato tam bagade yo goda jubatano dabumati mabano yo barachu batano dabumati mabano mageze ya baratana ni adam barate akaga kabate namni barachu bate akaga ulle dabe kunota egubate mare bubate talo darba jirtu balle zite ko yuma darba jirtu balle zite malki ko murji lakon sivitu jabari bite male gada dobo nyivitu doji bite male Kan egaa ifatti waa'een abbee keenya haasa'ame Naayiroobiitti nutti jechuudha. Nuti akkuma kanaan dura isinitti himee quban qabnu homaa waa'ee abbee keenya. Dhufnee Naayiroobii gaafa geenyu namoonni nu simatanii Yoosef Ayyalaa Baatii nama Dabalaa jedhamu tokko maqaa abbee isaa hin beeku Rabbi nafsee isaanii amaaru
Taaddasa Qanaa, ijoolleen egaa jechuun ijoolleen gaggara biraasi. Isaantu Yoosefii fi Gammachuu Magarsaarraan waa'ee abbee keenya jalqabaaf dhageenye jechaadha. Dhageenye nuti pirooses gochuufis hin dandeenye. Gaaf tokko garuu harmeen koo hojii argattee ituu mana jirru waan akka ji'a tokkoof wahii erga Naayiroobii keessa jiraannee booddee bilbilli wahii bilbilamee bilbila sana gaafan kaasu nama sagalee dhiiraadha. Heloo innaan eenyati? Maqaan itti mee ati eenyu jedhee anis gaafannaan ani bineensa naan jedhe. Bineensa jechuun maal jechuudha? Nama akkasitiin haasa'u kun maali jedheetan eenyuun barbaadde jennaan haati kee jirti? Ee jirti. Ayyoo bilbilatu si barbaada jedheen harmee kootti mee jechuudha. Harmeen koo eenyu naan jennaan anoon beeku. Taaddasaadha lakkii. Natti hin fakkaatu gash taaddeen immoo natti haasa'u. Natti hin fakkaatu jennaan booddee dhattee gaafa haasoftu yaa'u emotionally taate maaltu ta'a laata inni eegaa jirra. Booddee abbee keessan dubbisaa jedhamnee egaa maal gaafattaree sagalee hin beeka beektaa keessi kee hin beekaa. Abbee kootti naasa'ee maal walitti haasofta? Gaaffii waggaa 10 meeqaatu jira. Nagaadhaa fayyaadhaa dhumarra deddeebitee okee roobalee dubbisi jettee kennita malee wanti waliin jettu hin jiru. Sana booddee gaa hundi keenya argattaa haasofnee booddee baay'ee haalli isaa 1991 keessa London irraa nu bilbilee jechaadha. Biyyatti akka galamu kan yaadadhu yeroo sana keessatti biyya akka dhaqaa jiran harmeen kootti mee harmeen koo immoo jabaadhaa. Anis ijoollee kana bakka itti godhee isin biran dhufa. Joiniin isin godha jabaadhaa jettiniin turte jechaadha. So teenyee eegaa jirra nuti ituma jennuu gara ji'a 5 walakkaa jiraannee Naayiroobii carraanii Kaanadaa karaa Amnesty International karaa Pen International nu gahee flightiin gaafa nu bahee jedhu amma kana gaa abbeen koo bilbilaanis arguun rakkisaadha. Ijaanis waliin agarre amma Kaanadaa deemuuf jennaa. Anatu baay'ee bakka yoon argeen biyya faa dhaquufaan barbaade abbaa'uma koon argu barbaade jechaadha. Booddee arreenji godhanii guyyaa lamaaf dhufee Naayiroobiitti nuyi deemuu jala jechuudha. Guyyaa lamaaf dhufee nu argee arguudhuma hin jettu gaa kun beekuuf fuulaa fuulleetti wal arguuf kana fakkaata abbaan jettee yaaduu fi wal agarreerra eegee. Garuu guyyaan see baay'ee gabaabduu turte. Yaadumayyuu hin fixanne. Nuyi isa hammannee isa wajjiniin bakka an keessattuu wajjiniin taphachuu barbaanna. Inni immoo ofirraan hin dhiiba maaliifi yoo amma nutti madaqee nu wajjiniin taphate madaasaatti kaafna deebi'ee immoo galaa jira. Deebi'ee lolli ka'uu danda'a waan uncertain ta'e keessa jira. Akkamittiin emotion isaa hiikkatu. Nuti isa wajjiniin hammannee wajjiniin taphachuu barbaanna inni achi waa'ee emotion isaa jedhamu qollafee darbatee kaa'eera. Takkaa immoo waa'ee keenyas hin haasa'u, waa'ee dhamanaa ofiisis hin haasa'u ture. Maaliif yoo itti haasa'e waan inni baheef sana isa dagachiisa, kaayyoo isaa isa dagachiisa. Maaliif nama waan taateef sitti dhaga'ama jechuudha. Haala kanaan egaa wal agarree guyyaa lamaatii fi abbeen koo harmeen koos yeroo sana wal argan yeroo jalqabaa fi egaa ijoollee kana iddootti godhee kanaan ijoollee kana dhiifnee deemuu keenyaan ijoolleen keenya jalaa rakkatteetti iddootti godheen dhufa jetteeniin jechuudha. Akkasitiin adda baanee Kaanaadaa geenye. Dhufnee Kaanadaa geenyu namoonni nu simatanii Pen International Amnesty Internationaliitu sponsor nu ta'ee nu fide jechaadha. Dhugumatti fayyaa galata guddaa qabu fayyaa ta'anii simannaa baay'ee gaarii nu godhan.
mana kireessanii nuti manni nuti duraan itti jiraachaa turre shogoleedha. Harmeen koo gaafa gargaarsa argattee at least adaariiti weekendii baanee iddootti wal agarru wayii gaafa kireessite manatti ruumii tokko maggaarajaatiin iddoo 3-4tti kuttee achitti wal agarra turre. Amma dhufnee Kaanadaa gaafa dhufnu mana guddaa nu kireessanii charchiidha gajjallaansaa gubbaansaa immoo mana jireenyaati. Mana beedruumii 3 qabu mana guddaa nu kireessanii qodaa manicha keessa guutanii biyyaa dhufanii nyaata yaadu jedhanii reestooraantii Itoophiyaa barbaadanii biddeen nu bitanii nu eegan. Baay'ee haala gaariitti simatamne jechaadha. Garuu gargaarsi keenya kuni waggaa tokko duwwaaf ture. Akkan kanaan dura siin jedhe egaa harmeen koosii fiddee achitti nu dhiiftee ofiiseetiif qabsootti deebi'uudha fedhiinsee kan ture jechaadha. Gaafa dhuftee haala biyyichaa ilaaltu ijoollee callumattee darbattee deemuu hin dandeessu. Piroosesii leegaalii kan ta'e waan baay'eetu jira jechaadha. Sana keessa darbuu dadhabdeetuma kana jennu wanti gara biraan kan hubatamuu qabu immoo namoota mana adda addaa jiraachaa turetu dhufnee mana tokko keessa galle jechaadha. Nu sadan wal beekna harmee keenya garuu hin beeknu. Nu sadanis guddina tiineejisa jedhamu sana keessa jirra yaaduu qabda kana. Harmee koo wajjiniin wal argitee gaafa namni kan irraanfatu ijoollummaa keerraa jalqabdee gaafa warra kee wajjiniin guddattu gaafa maaltu isaan aarsaa maaltu isaan aarsu yoo akkas godhe harmeen koon aartii inni jedhu suni noormaaliidha. Nuyiif garuu baay'ee ulfaataa jechaadha. Ulfaataa ture walitti madaquun sun walii wajjiniin jiraachuun sun baay'ee ulfaataa ture. Harmeen koo I'm pretty sure rakkina guddaa kan itti ta'e tokko isatu ture. Ituma ijoollee ishee wajjiniin jirtu garuu she really feels isolated. Maaliif nuti wanti tokko dhufnaan kan wal beeknu nu sadan duwwaadha. Dafnee nu sadan walitti gannasee dhiisnee jechaadha. Isheen immoo haadha ta'uudha barbaadde. Gaaffii isa waggaa 10 meeqa nu gidduu ture sana dhiiftee akkuma waggaa 3 isheen dhiiste sanatti na wajjiniin jiraachuu barbaadde. Ani immoo guddadhee durba gaheera amma. Sun haala adda addaa keessa nu dabarsee sponsoring warri nu ta'aniifis waggaa tokkoof duwwaa ture. Waggaa tokko sana booddee sunis hin dhume. Erga dhume booddee harmeen koo gaasa single mother hojii barbaaddee iddoo biraatti godaannee iddoo rakasa kan isheen dandeessu jechuudha. Halkan utuu hojjettu guyyaatu barattu qofaasee nu guddisaa turte. Harmeen koo biyya baseerra godaate biyya barra kubate kaya kaptengal nangenge rasa terrabe sindenge kanap lammi unda talasabi harmeko diyam baserra kodate diyam barra kubate kaya kaptengal nangenge rasa terrabe sindenge kanap lammi unda talasabi
carraas arganneerra. Kana keessa immoo namoota baay'ee tu waliin argin, tu ijoollee isaa wajjin waliin argin qabsoo irratti kan wareegaman jiru. Madaan keessanii madaa kooti. Nan beeka jechuudha. Madaan tokko ta'ee garuu godaannisichi akka itti fayyutu addadha. Kanaaf adaraa maaloo bahaatii himaa namootatti. Maaliif yeroo wanti kun amma himamuu qabaa? Kafame Oromoon maal jedhaa? Keetiin qabii mucaa koonaa qabii jedha. Kanaan qabnee namoota amma biyya keessa rakkataa jiran bifa fafakkaataa ta'u, seenaa fafakkaataa ta'u kan qabutu jira waan ta'eef kanarraa eegallee egeree keenya akka barruuf jechuudha. Eegalli keenya kana dura ture eeyyee. Kun maaliif haasa'am akka irraa baratamuuf jechuudha. Madaan keessan nagubaa keessa koo naguba dhugaa natti dhagahama, baay'ee natti dhagahama. Warra kan argee warra ijoollee isaaniitti hin deebine meeqatu jira. Daanyee baay'ee isaa irraanfachuun barbaadu baay'ee first hand nama beekuudha. Amma dadhabee jira rabbi raamata godhuu fi kanaafuu bahaa ijoolleen qabsaawotaa bahaa himaa seenaa keessan waan isin keessa darbitan himaa baay'ee barbaachisaadha. Isinis gumaachitaniittu qabsoo kanaaf rakkattaniittu duwwaa miti kan rakkate. Nuti immoo kan warra beekamnudha, kan warra hin beekamne immoo ituu namni hin argin kan wareegame immoo meeqatu jira. Iddoo isaanii haasofna jechuudha gaafa haasofnu kan keenya duwwaa miti kan haasofnu. Kunis akkanaa baramuuf barbaada. Adarkan paciste illi majba ya rabbi galanite huma arabi borulle abdi qiyasuma ijoollee keessaniiti kan dhaggeeffannee deebine egaa rakkoo sana darara sana keessa darbanii amma sadarkaa kanarra ga'aniiti waan keessa darban haasa'u waa'ee keessanis ammam isaaniin boontu ijoollee keessanii jechuun namuma nagaa ta'anii maatii horatanii jireenyuma normaal jiraachuun isaanii iyyuu miraakiliidha waan isaan keessa darban. Amma fakkeenyaaf gaafa ani daggala deeme waa'ee koo itti himuun hin danda'amu ture. Maaliif xaraa biyyootanyyaadha, ganxaayiidha, isaaniifuu balaadha. Kana waa'ee kiyyaa haasa'uun hin danda'amu. Gaafa ati hidhamte immoo isheenis akkuma kana xara abiyootii xara andinnatii taatee hidhamte waa'ee ishee haasa'uun hin danda'amu. Kanaaf sana keessatti guddatanii nagaa ta'uun isaanii akkuma nama tokko nama normaal ta'anii maatii horatanii hojjetanii jiraatanii kun mataansaa waan guddaadha. Sadanuu isaanii immoo tattaafatoodha, baay'ee tattaafatu. Kanaan abbaan hin boonne maaliin akka boonu hin beeku. Irraa waan sadiin baradha. Abbaa koodha DNAdhaani garuu akkasumas immoo barsiisaa kooti.
obsan irraa baradha. Baay'ee obsa. Yeroo bitaaf mirgaan wanti hundumtuu nutti duulee akka maatiittis akka nama tokkoottis manatti gallee maaliif ati baatee naasoftu jennee itti dheekkamna ture. Say something. Maaliif namni kun hundumtuu nutti bobba'a gaafa jennuuni takka hammina nutti hin beeku. Dhiisaa wal aalaa. Frustration sabi keenya irra gaheetu kanarra nu buuse waan ta'eef wallaalaa homaa miti nuun jedha. Kun obsas akka tokkotti na barsiisa, akka tokkotti immoo jaalalas na barsiisa. Jaalala waan saba isaatiif qabu nuyin illee takkaa jibba nun gorsini. Kanaafis hin jaallannan illee jibba irraan baranna. Abbaa faati keenya qabeenya nu kaa'anii deemaan jiran. Dhaalmaa kana isinii kennina nuun hin jedhan. Kun gareera jechuun miti warra ijoollee keessaniif waan akkasii kennitanii darbitanii baay'ee gaariidha. Ani garuu akkanatti ilaalutti guyyaarraa kanatti kan hin galatoomi abbaa koo jechuun ni barbaadu. Material value tun ta'in kan na dhaalchise sentimental value na dhaalchise. True meaning of faajjii naa kenne. Maayinni sun gurraacha diimaa adii. Jireenya isaa keessatti adeemsa keessatti waan inni godhu hundumaa keessatti gurraacha diimaa adii calaqqisa. Maal godhee gurraacha diimaa adii calaqqisa? Yeroo isin taasa'u waan seenaa waan darbe sun maal jechuudha adii. Warra darban warra qabsoo irratti wareegaman seenaan akkam ture isa jedhu haasa'ee achiin dhaabbatu. Diimaatti caa diimaan amma isa jiraannu kana. Akkamittiin immoo amma jira qabsoon Oromoo. Oromoo nama maalirra gaheera. Achittis immoo dhaabbatu. Gara fuulduraatti immoo gurraacha sun the unknown maal ta'uu qaba hegereen biyya kanaa isa jedhu sana. Mul'isa jireenya isaa keessatti. Sana na dhaalchise sun immoo ana duwwaaf utuu hin ta'in ijoollee kootiif dabarsee san darbu waan ta'eef baay'een isa galateeffadha, baay'een isa jaalladha. Yeroo roolii leadershipii kana fixu I have no doubt in my mind. Researchiin inni hojjetu Oromiyaa duwwaaf utuu hin ta'in Itoophiyaa duwwaaf utuu hin ta'in gaanfa Afrikaa maraaf kan bu'aa qabaatu akka ta'u abdii guddaan qaba, shakkii tokko illee hin qabu. Baay'een si jaalladha. Baga nun guddisin. I'm happy. Anaafi abbaan koo hiiroo kooti. Hiiroo saba isaatii, hiiroo biyya isaatii, hiiroo addunyaati. Inni barnootaan nu biraa deema. Abdii godhannaa turre jechuudha. Abdiin keenya maali? Hin barataa, hin deebi'aa, hojii argataa, nu jiraachisaadha. Anis nan baradhaa. Nan baradheen baa maatii keenya jiraachifnaa turre. Hin taane wanti nuyi barbaadu. Fixannee yuunivarsiitii innis fixatee hojii jalqabee anis yuunivarsiitii fixee hojii jalqabee manni keenya nu hawwu turan. Keessattuu kanan yaadadhu haadha keenyatu dhukkubsattee gara dhumaa. Gaaf tokko dubbisuun na kenna qabteen hojjedha. Harka na qabdeetu ilaa gurbaa ijoollee Yoosef kana guddisiinaan jette. Ijoollee Yoosef kana guddisiin nuyi xurataa isaaniiti jechuudha. Nuyi kan isaan itti jiraatanidha jechuudha. Akka sana garuu hin taane. Utuu waliin mari'atin innis anis utuu waliin mari'atin achuma keessatti wal argine. Walis hin mari'an. Innis na wajjin kottuun qabsoo kana naan hin jenne. Anis immoo qabsoo waliin nan jenne qabsoo keessatti wal argine. Eraadha kaasuni. Achi keessatti kan hin kaasuu barbaadu leencoo kun yeroo ijoollummaa isaatii nama baay'ee aaruudha. Waanuma xiqqoottis aara. Waanuma xiqqoo kanattis ka'ee ulee fudhata.
saawwattii tokko jirti yaadatta. Saawwattiin kuni ashaboo barbaaddi. Lafa fincaatti fincaan kana deemtee qorqiti. Waan kutattee baddi. Kana booddee ka'ii dhaqii deebisi jedhuuni ganama gaa fixeensa kana keessa dhaquun jaallatu. Achi maal goote fixeensattii kana keessa dhaquun jaallatu ulee fudhatee dhaqeetu maal goote nama aarii akkasii qabutu yeroo asii Oromoon hundi itti duulee Oromoo gurgurate waraana Oromoo kaampii galchee waan itti gurguratte sanallee tunuu hirte gaarii ture. Inni Oromoo keenya baay'inlee mana faayijaarra jireenyuma isaaniillee itti wooyyeessina hin taane sunis nu lachanuu nu fudhatee badee qabsoon kun mana keenya irraanfannee warra keenya irraanfannee haadha keenya duwwaadhaa awwaalle abbaa keenya awwaaluu hin dandeenye. Du'a abbaa keenyaayyuu nama kaadhimamaa dhufetu nutti odeesse. Nun beeku akka nu eenyuun nu ta'an maqaa keenya jijjiirranneerra nutti odeesse jechuudha. Haala akkasii keessattitu qabsoo goone. Qabsoo godhuun keenya suni nuyi waan nu argamsiise tokko qaba. Malee coon kun waan maan qabu beektu. Indaaqqoo baallee naatu tokkollee hin qabu. Godoo itti galullee tokkollee hin qabu. Waan boriin ittiin jiraadha jedhu xurataa tokkollee hin qabu. Mindaan qabu namni isa qaxarees hin jiru. Hin qaxaramus amma dulloomeera. Jechuun kana godhuu keenyatti waan gaabbinu miti. Hin gaabbinu waan nu qabnu immoo hin jiru. Oromoodha qabna garuu. Wanta qeeslataa wangeelaan lallabaa bahee nu immoo bilisummaa Oromootiif jennee lallabuudhaanitu gaaraaf baddaa buudhee wanti lallabuudhaan itti dadhabne kan keenya duwwaa miti warra nu fakkaatanii wajjin wanti yeroo sanatti dadhabne har'a galaana ta'ee jira jechuudha. Kanatu nu qabbaneessan kanatu obsa nuu kenna waan baay'ee keessa dabarree kana hin himnu. Asumarratti yoon dhaabee wayyaa yoon itti fufee waan kana biraan seenaa. Guyyaa har'aa geenyee akkasitti utuu jirru ilaati kana goote. Gaaf tokko waan tokko na yaadachiisa kun. As Ameerikaa dhufuufin Awurooppaa irraa pirooses godhaa ture mana isaa bira dhaqee jennaan waliin yeroo baay'ee waliin fudhanneen beeknu. Achitti gaaf tokko waliin bullee guyyaa lama akkas waliin haasofneen ani maqaan koo xuroofteetti baddeetti kan koo kun hin qulqullooftuu naan jedhe lakkii akkas hin jedhini. Kan si xureessuu barbaadu xiqqaadha miliyoonni immoo si arraabuu barbaada si faarsuu barbaada jedhe. Kanammoo kunoo dhugaadha argineerraa fayyaa ta'a galatoomaan isiniin jedha warri har'a dhuftanii kanarraa qooda fudhattan. Waan jedhu immoo isatu beeka gaa kana booddee ani hin beeku fayyaa ta'a galatoomaan isiniin. Nama kana akkaan oon tolchee yaadadhee waggaa 46 har'aati ka wal agarree. Yeroo garuu isa dura maqaa isaa dhaga'an ture jechuun nuyi warri magaalaa Finfinneetti barannee ijoollee Oromoo hammi gaafa sana turre wal gurmeessuu tattaafachaa turre. Namoota gaafas wal gurmeessaa turre keessaa mana kana keessaa nama tokko qofatu jira booruu dhaddachaa. Warri kaan namoota inni waliin obboleenca waliin guddate faatu nu wajjin ture. Namni kun waa'ee inni biyya alaatti barate shaggaritti waan hin barataniif oduu isaa nutti himaa ture jechuudha. Akkuma biyya alaatti barmoota isaa fixee deebi'een faabrikaa sukkaaraa Wanjiitti hojii eegalee utuu inni achi jiruuti kan wal barre. Booda Wanjii gara shaggaritti
yeroo inni deebi'u yeroo dhufu caalaatti walitti dhiheenyaa walii wajjin hojjechuu jalqabne jechuudha. Ani yeroo sana yuunivarsiitii Finfinneedhaan baradhaa. Irra guddaa dhugaasaa dubbachuuf namni waliif fidee walitti nu xamadee nama Baaroo Tumsaa jedhamudha. Gaafa sana waliin nu xamadee kunoo hagammaa waliin qotaa irraa jechuudha. Bara dheeraadha waliin turre qabsoo kana keessa. Magaalaa keessattis, gaarattis, biyya alaattis, bakka hundattuu bakka qabsoon gaafatte hundatti bakka irraa dhiyeessee fi bakka irraa dhibame hin qabu. Walumaa gala umrii isaa irra guddaa qabsoo Oromoo keessatti dabarsee bakka irra geenye kana gahuudhaaf dhuguma namoonni nu biraa dhabaman jiru. Ammoo nuyi ammoo isas dabalee lubbuudhaan jiraanne immoo guyyaa har'aa kana arguun waan guddaadha. Akka namaattis baay'ee wal beennaa. Ani Finfinnee keessa fira baay'ee waan hin qabneef yeroo baay'ee yeroo Finfinnee dhufu mana isaan qubadhan ture. Akkaan yuunivarsiitii baheen hojii waan hin dhabeef waraqaa hin taane tokko barreessee tan hojii dhabee. Biiroo isaaniin oolan ture. Biiroo Buleencoo, biiroo Baaroo, waluma biraa biiroon isaanii achiin oola ganama dhaqee haga warri zabanyaa fi hojjettoonni biiroo isaanii Ethiopian Standards Institution jedhama. Haga isaan an hojjetaa achi na se'anutti ture jechuudha. Achiin oolaa irra guddaa isaanuma lamaantu na jiraachisaa. Hamma gaafa hojii argadhutti booda hojii argadhee Wallagga dhaqee. So achi yeroon deddeebi'u mana isaan qubadhaa. Haga sana personaalii wal beennaa. Booda Wallagga irraa gaafan Hawaasaatti jijjiiramu achitti Hawaasaadhaan barsiisaa ture. Yeroo haadha manaasaa wajjin waliin sokkanu na bira dhufanii jechuu achi. Jechuu akka namaattis hedduu wal beennaa. Namoota qabsoo kana keessatti hedduu hubaman keessattuu baroota dhihoo keessaa tokko isa jechuudha. Ammoo qabsoon sadarkaa kana gahee uummanni keenya bakka har'a gahee gahuun kana caalaa wanni dadhabameef sun wanti qabsaawameef bakka gahuu caalaa wanni nama gammachiisu hin jiru. Baga gammaddeen jedhaan obbo Leencoodhaan. Nu hundinuu baga gammadne maatiin isaas baay'ee miidhamanii dhugaatti utuu waan ofii quban qabnetti warra miidhame yaadachuun barbaachisaadha. Inni gaafa inni daggalatti bahu waggaa tokkoo fi cinaamoo akkas booda haati manaa ni hidhamte. Ijoolleen isaanii sadan dirqittuu nama biraatu guddisee jechuudha. Obboleettii isaatu guddisee akka hiree adaadaa qabu. Warra adaadaa hin qabne immoo baay'eetu jira. Akkasitti guddatanii waan hin beeknetti eessa dhaqe abbaan haati eessa dhaqxe odeeffannoo kanallee qabaachuun salphaan turre jechuudha isaaniif. Kana keessa darbanii as gahuu isaanii har'a namoota gurguddoodha isaan. Kana hunda danda'anii bakka kana gahuun isaanii jabeenya isaanii mul'isaa jechuudhumaan barbaada. Kana recognize gochuu barbaada. Galatoomaa.
qabsoon Oromoon finiintu, qabsoon Oromoon jabaattu, namni seenaa hin beekne gara fuula duraatti garamitti akka deemu hin beeku. Kanaaf iyyuu obbo Leencoon nama mul'ata cimaa qaban. Yeroo baay'ee yoo dhageessan waan namni ilaaluu hin dandeenye nama ilaalan obbo Leencoon. Nuti qabsoon nuti har'a gaggeessaa jirru hin baduu jedhani bara tokko. Qabsaa jirra guyyaa guyyaatti. Nu miti kan galmaan ga'u. Dhaloota qubee nuti har'a leenjisaa jirru kanatu eelee sibiilaa ta'e sirnicha bobeessa boruu hin argitu jedhaa turan. Nama fagoo laalan. Kaleessa jaarmiyaan ana dabalatee keessatti hirmaanne tuffatamnu yakkamnu obbo Leencoon bara meeqa dura bahanii hin tuffannu. Ilmaan Oromoo mootummaa dargiitu kufee mootummaan dargii yeroo kufuu humnoonni siyaasaa mootummaa dargii bakka bu'uu deeman aangoo qabachuu deeman maal goonaa mari'atan. Mootummaa akkam jaarraa sirna akkam jaarraa kajoona fakkaata kan mari'atanii marii sanirraa hooggantoota dhaabota sadeen adda bilisummaa Oromoo EPLF TPLF ta'anii wal gahan. Sanaafetti ajandaa wal gahaniif sirna akkam jaarra mootummaa akkam jaarra garam deemna gaafii jiru deebisuuf wal gahan. Gaafii tana deebisee katabbiidhaan kan yaada dhiheesse Leencoodha. Profeesar Barakat isarraan dhagaye kana achi ture Barakat Habsillaasee. Warri dhufan qophii gahaa hoomworkii hojjetanii hin dhufne. Leencoon harkaan katabeet chaartara tiraansini jedhamu san elementii isaa hunda qopheessee dhufe. Barakat faan akka hayyoota seeraatti dhaggeeffatanii waraqaa jaan Leencoo lataa qopheessan sadeenuu wal tahanii tiransinaal chaartar sun konstituushinii san dura ture ka dargii bakka bu'ee 91 irraa hanga 95 konstituushin haaraa Itoophiyaa ragga'utti waan mootummaa irratti hundaa'e ta'e jechuudha. Maal lafa kaa'e gabaabaatti viizhinii mul'anni Leencoo lataa jaratti illee dhiyeessee fudhatame sun maaliif deemna kajuu hiree murteeffannaa ummatoota hubachuu qixxummaa ummatoota hubachuu demokraasii jaaruu biyya hiyyuma irraa baasuu diinagdee guddisuu kan jiru. Ummanni self rule akka sabaatti itnik hajamu sirna ufiin bulchiinsaa akka jaaratu kaje'u chaartara sun gabaabaatti lafa kaa'e. Chaartara san irra dhaabbatteet Oromiyaan amma beenu dhalatte tolfamte. Impaktiin Leencoo lataa siyaasaa Oromoo irratti Itoophiyaa irratti qabu hammana guddaa akka nam tokkotti jechuudha. Kanaachoo gabaabaatti Leencoo lataa dubbataadha. Nama afaan waan dubbiin humna qabdu beeku tokko. Jechoonni inni kennu qajeelfama namaa ta'a sabaaf illee taati. Seenaan Oromoo qabsoo Oromoon bilisummaaf walqixxummaaf godhe qooda guddaa akka Leencoo lataaf kennu an shakkiin qabu. Leencoo lataa hiriyaa gaariidha. Waan irraa yaaddurraa agarta open straight forward nama kanaati hedduun jaalladha emotion xiqqoo irraa deebitee hedduun gammadee obbo Leenco baga guyyaa kana agartee baga gammaddee we're really proud of you. Galatooma. Booda qabsootti dabalame dubbii Leencoo lataa Oromoon dubbii bakka lama kaa'a. Tokko dhugaa tokko cubbuu. Leencoo lataa nama dhugaa hedduu qabu nama cubbuun irratti hojjetame jechuudha. Kanaaf namoota nuti isatti dhiyootti hojjennu wanni isaa yoo ka'u baay'ee nutti ulfaata jechuudha. Haqa waan beeknuuf dhugaa waan beeknuuf ulfaataadha jechuudha. Leencoon jarri irraa haasaniif Leencoon nuti beeknu waluun fakkaatan.
haa ta'u ammoo poolitikaan propagandaan keessanuu biyya kana keessatti rakkisaa waan ta'eef ammoo dhugaan guyyama ofii eeggattee as baati dhugaan sun bahaa jirti jechuudha. Leencoon anaaf abbaadha, hoogganaa, hiriyyaadha, jaala jechuudha. An jireenya kiyya keessatti otoo qunnamtii an godhu iimeeliif telefoona kiyya laalanii waggoota 30 dabra keessatti majooritiin qunnamtii an isa wajji godhuu fi jaala kiyya Dr. Hasan Hussein wajji godhutu doomineet godha jechuudha. Hedduu irraa baradhe, hedduu nu gorsee, hedduu gartee qabsoo kanatti akka cichu nu godhe jechuudha. Ani akka Leencoo Lataa nama sabboonaa naashinaalistii guutuu ta'e hin agarre Oromoo keessatti. Adda bilisummaa Oromoo keessatti ABO keessatti wanti nu goole tokko gaddummaadha. Nu keessaa namni rakkoo kana hin qabneef dubbiin tun isa laalle tokko Leencoo Lataati. Nu hundi rakkoo qabna. Leencoon goota, hedduu goota. Dubbii Oromoo irratti osoo aara. Hin aara Leencoon, hin aaru isinitti hin fakkaatina. Dhimma Oromoo irratti sakandii illee eegu hin aara. Bu'uu jedha jechuudha. Leencoon hayyuu dubbata akka Dr. Bahan jedhe arja. Norweedhaa gaafa instituushinii Norwee keessa hojjetu mootummaa san gorsu horii argataa ture Minneapolis dhufee nurratti fixee galaa horii sana. Hedduu nama arjaati. Akkuma Jaalbaan jedhe umrii kanaanillee dirqama nutti kennan deedlaayinii isaa nu dura namni galchu Leencoo Lataati. Nama hedduu hojjetu jechuudha. Leencoon hedduu barreessa. Afaan Amaaraa isaa barreessu hin argine, afaan Ingiliishiitiif Oromoo namni akka isaa barreessu hin jiru. Afaan Amaaraa immoo dheengadda pirezidaantii keenya obbo Lammaa bira taa'ee afaan Amaaraa takkaa nuti nagarree dubbate jechuudha. Dubbiti ta'eef jechuudha. Gara mul'ata isaaniitti deebi'a. Leencoon maa dhuftanii jedhaniin Gullalleetti uummanni Oromoo. Shaabiyaan loltee dhufte, Wayyaaneen loltee dhufte, isin maal jennaan Leencooma tokko ibidda nutti qabate isinitti qabsiisuuf dhufnee jedhe. Ibiddi qabate sun qeerroo dhalchee, pirezidaantii keenya obbo Lammaa dhalchee, pirezidaantii federaalaa Dr. Abiyyi dhalchee har'a bakka kana jirraa jechuudha. Leencoo ibidda 91 qabsiise quba qaba. Ijoolleen teenya OPDO keessa turanis carraaqii hammana hin jedhan qabanii artistoonni keenya urjiin Seefana Balbaal waan baay'ee hojjetee yoo biyyatti deebinee karaa nagaatiin qabsoofne qabsoon kun akka bu'aa buusu Leencoo Lataa eenyu durallee beeka jechuudha. Nu otoo sodaannutti seenne jechuudha. Nullee qawwee jedhaa turre. Deemee ammoo har'a hundi keenya karama inni gaaf duraa jedhe san biyyuma inni gaaf duraa jedhe san wal duraa duubaan galle jechuudha. Kasaaraan isaa maali? Wal facaafne jechuudha. Maali? Cubbuu. Cubbuun saniin wal facaafne jaarmayaan keenya laaffatee har'a Rabbi ummata keenyas gargaaree nus gargaaree hooggana dantaa Oromoo tiksu. Hooggana dantaa saboota biraa tiksu. Qabsoon kun Dr. Abiyyiif obbo Lammaa as baaftee nus biyya jaalannu sanitti galuu dandeenya jechuudha. Eebjuun Leencoo Lataa waan inni arguu barbaadu hundi bakka gahee jira. Kanaan baga Rabbi siin ga'ee baga kana argitee galatoomii siin jedha. Obbo Leencoo gizee chaartarii sanii kaasee tananii sirriitti beekna. Gizee sanis waan baay'ee nama dandeettii guddaa qabu namichi kuni. Chaartarii saritti ona gizee san ministeerota 4 kaabinee keessaa qaba akkasii paarlamaa keessaas namoota qaba hambiraa immoo Gullalleetti wannoo san hunda hambulchuusaa akkasi kana hunda dandeettii guddaadhaan obsa guddaadhaan astabaabbaree nama bulchuu danda'e kana caalaa ani Leencoo akka jagna kootitti fudha. Namoota akka kana wareegama baasan waa'ee wareegama Leencoo hedduu anillee dubbachuudhaaf nan danda'a garuu inni anaaf naan qoodamne aarsaa waan isaan baasan
aarsaa waan isaan baasanii fi kabaja kennaa fi hin turre amma ammaatti namoota baay'eedhaaf obbo Leencoo duwwaa miti. Kabaja waan hin kenninee fi yoo guyyaan kun obbo Leencoo kabajuudhaan warra kaanis kabajuudhaaf karaa bana yoo ta'e achirraatii hin hafuu jedheetaniin dhufe ganama kanaa. Warra jiran yeroo jiranitti kabajuu guyyaan kun guyyaatti jalqabne haa ta'u. Warra darban warra wareegaman immoo siidaa isaanii dhaabuudhaaf guyyaatti mari'achuu jalqabne nuuf haa ta'u kanaaf hin dhufe. Obbo Leencoon akka jedhanii egaa waan naan jedhani waa'ee hayyummaa isaaniiti kan isaan himanii isarratti hamma tokko dubbachuudhaan barbaada. Kitaaba 3 kataban dhugaadha kitaaba 3 duwwaa miti waan baay'ees katabanii waan isaan kataban waan hedduudhaan beekaa waan maxxanee hin baanes nan beekaa hedduu nama kataban waan isin jettan hundi keessanuu warra wajjin turtan hojiin yoo itti kenname yeroo jedhame sanatti akka deebisan isa hundumaa nan beeka isa hundumaatti dhugaadha dubbattanii kanaaf keessa hin deebi'u. Kanarratti garuu waan jechuu barbaadu obbo Leencoon injiinaraa jedhan injiinaringii baratanii jedhan Rochester Institute of Technology Rochester University mana barumsaa gaarii akka inni ta'e nan beekaa achitti kan isaan baratanii injiinaringii haa ta'u malee akka hayyuutti gumaachi isaan godhanii akka injiinariitti miti. Ani mana barumsaa injiinaringiin barsiisaa injiinarootan barsiisaa isaan keessaa injiinaroonni yoo dhaqanii hojii argachuudhaaf barumsa kan isaan baratan hojii ittiin argachuudhaaf yoo ta'e horii baay'eedha kan isaan irraa ittiin argatan. Horii itti argatan sana akka dhagayetti immoo gaafa sana obbo Leencoon injiinaringii gosa isaan baratan sun immoo keessatti isaan warra hangafaatii nama isaan duwwaatu ture malee nama kan biraa hin turre kan jedhan isa dhiisanii raawwataniititi qabsoo Oromootiif galchan beekumsa isaanii. Bara 1990moota keessa gara 2000 kanas keessattuu diyaasporaa yoo jiraattan namni Leencoo Malataatiin jimaa qamaa Leencoo Malataatiin buna dhuga ture. Isuma hamata ture namni hundi. Habashaanis isuma hamatti. Oromoonis isuma hamatti. Ka isaa baaru ka safaarsu keessa. Hoggaanaan ol bahee immoo xiqqooma mul'achuu eegalu isa irraanfatanii narratti duulanii jechuudha. Leencoo Lataa arraba Habashaan nama dhaalchise. Kanaaf dhugatti wanni guddaan baga kanaan si agarsiise baga kanaan si gahe si qofa miti. Abbootiin keenya kas keessa jirtan baga kanaan isin agarsiise xaariin keessan lafan banne reefu ergaan obbo Leencoon nu dabarse nama hundatti dhuka seenuu danda'uudha qaba. Har'a ifa agarre ifni kun akka hin dhaamne kan dhaammate obbo Leencooni. Kanaaf dhaloonni keenya dhaloonni jalaa dhufu wareegama hedduudhaan jijjiirama dhufee fi ifa har'a mul'ate tana daran har'a kurraasiidha ifaan jirtu tun gara maashootti akka guddattuuf halkanii guyyaa carraaquu qabna. Akkuma qabsoo isinirraa dhaallee qilatti hin gatiniif asiin geenyes gara fuulduras ifaa kana daran akka guddifnu waadaan seenaa dhaloota qubeetarraayis abdii guddaan qaba. Baga kana geenye obbo Leencoonis waa'illan isaatis baga ifaa agartanii jaa galatooma. Luba Waratii Galaalchaan jedhama. Teessoon koo magaalaa Dambidolloo ganda Duwwaa 5. Obbo Leencoo Lataa dhalataa biyya kanaa kan ta'anii abbayeen isaanii warra jalqabaa geggeessaa amantii abbaa amantii ta'anii ifa biyya kanaa fiduu keessatti barnoota ammayyaa akka inni dhufu sabi kun wangeelaan dubbii waaqayyoo akka dhaga'u guddinni hawaasaa akka ta'u of kennanii gumaacha guddaa kan godhanii luba lataanii seenaa guddaa kan qaban nama waaqayyootiif geggeessaa amantiiti. Akkuma kana obbo Leencoon umuriidhaan illee nu caalanii nama guddaa ta'anii seenaa isaaniirraa kan arginuuf kan dhageenyu barumsatti nama guddaa cimaa quuqama hawaasaas kan qabani dhugaadhaa fi kan dhaabbatan nama guddaa ta'uu isaaniiti kan beeknu. Yaa Rabbi galanni kee badu ati Yaa Rabbi galanni kee yomu ati Yaa Rabbi galanni kee badu ati Yaa Rabbi galanni kee yomu ati
Abba